ilma namaa kanarraa tokko bakka deemutti qalbii namaata nama madeessaatu deemu jira. Yoo bakka deemutti qalbii tana madeessaatu deema. Tokko immoo qalbii tana wallaanaa deema. Fidhiyeessaa deema. Akkuma kaan qalbii firraa fageessaa deemutti kaan immoo qalbii namaa tana fidhiyeessaa deema. Ati jara lamaan kanarraa hamii atummaan keessatti ilaali. Hanga xumuraatti daawwadhu. Sheeris godhi galatoome. Rabbi ammumas si haa gammachiisu. Niyyaa teessii guutee. Salaamtaan irraa fannee assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleen kiyya qaqqaali. Ilma namaa kanarraa akkumaan jee tokko ka qalbii namaa tana madeessaa deemuu jira. Qalbii namaa madeessaa deema. Hamilee namaa cabsaa, abdii nama murachiisaa deema. Suni nama akkamii? Nama arrabsu, nama xiqqeessu, nama hamatu, nama hamtuu nama yaadu. Nama yoomiyyuu taanaan amalli isaa fokkotaadha. Inni miidiyaa irrattis nama xiqqeessu, nama arrabsu. Khalas. Harkaan barreesseeti. Harkaanis nama arrabsaa. Arrabaanis nama arrabsaa. Hojiin isaa itti bilbiltu abdiis murachiisaa. Si miidhaa deema. Nama miidhu, nama hamachuu, nama xiqqeessu. Gabaabdumatti nama amallisaa fokkotaa kanni amallisaa fokkotaa ta'uu hin beeyne. Kakkanaa jira. Ka if hin beeyne. Osuma hojii haaseetuuti abaarsaan arrabaan qabsi godha. Si galtee tokko kana. Namni irraa fagaatu jechuudha. Namni hundi irraa dheessa. Hamtuu isaa sodaaf namni irraa dheessa. Warra kana Rabbis hin godhin. Warra namni hamtuu isaa sodaaf isan saahibne, ka isatti hin dhiyaanne, ka ifirraa itti bilbiluun fedhu. Yoo itti bilbilte yookaan abdii hamilees nama hamilee fuulduratti si hamilee kaayyitee deemu kana hamilee ta'e tanas cabsa. Waan akkanaa godhee jettee gaati karoora fa'aa qabdaami karooruma kee kana wanni godha. Hamiluma ta'e tana gad deebisa. Nama abdii nama murachiisu jechuudha. Si arrabsaa. Hojii haasuutti sagalee si waraabaa. Ati haruma tokkoon irraa nagayaan baatu. Nama amalli isaa fokkotaadhaati. Hojiin isaatii fi jechi isaa faallaati. Rabbi irraa si haa fageessu. Tokko kana. Tokko immoo kan namni itti dhiyaachaa deemu. Namni hojii haasa'uu fedha. Hojii taa'uu fedha. Itti dhiyaachuu fedha. Isaa wal baruudha fedha. Suni nama jechisaa gaariiti. Jechisaa gaarii. Sin arrabsu. Sin xiqqeessu. Hamtuu sitti yaadu. Si duwwa hamtuu sitti yaadu. Sin hamatu. Si galtee si biraas si duwwattis jechuudha. Sin xiqqeessu. Jecha isaatii khayrii malee hin bahu. Akkuma si biraatitti si duwwattis. Hoggaa si bira jiruu fi hoggaa si bira hin jirres inni tokkuma. Kuni nama amalli isaa gaariiti. Nama kanarraa hamirra filata namni. Ka qalbii nama cabsumoo ka qalbii madeessu. Konkoggaatti dhiyaatte hamilee si godha. Hamilee si godhaa deema. Amalli isaa gaariidha. Jechi isaa bareedaadha. Kana jechuudha. Tanaaf akkuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam muslima jechuun man salima almuslimuuna nama muslimni irraa nageebe. Miilli isaanii arrabaan naman tokko naman xiqqeessu. Arrabni isaa naman hamatu. Arrabni isaa sin abaaru. Arrabni isaa hamtuu sin dubbatu. Namni arraba isaa irraa nageeba. Wayedii harka isaa irraayis. Muslima dhugaa jechuun kana jechuudha. Tanaaf alkalimatu xayyiba sadaqaadha. Jechi gaariin sadaqaadha. Man kaana yuuminu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Namni rabbii fi guyyaa akhiraatti amanee jecha gaarii haa dubbatu yookaan haa callisu. Obboleen kiyya qaqqaalii. Waan jannata nama geessurraa waama lama sodaa rabbii qabaachuu fi namni sodaa rabbii qabu waa hunda dalaga. Gariin soduma rabbii qabaa kan silaaniin qaba jedhu arrabni isaa nagayaan bahu. Amala gaariin qabu. Tanaaf sodaa rabbii qabaachuu fi amala gaarii qabaachuu. Amala gaarii qabaachuu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sadarkaan isaa guddattee ol fuudhamtee nama hunda biratti faaruu katee namni hundi kan muslimaatii fi kan musliman ta'anis jaalate. Sababni isaa maali? Amala gaarii qabaachuu irraa. Tanaaf rabbiin faarsee maal jedhe? Wa innaka la ala khuluqin aziim.
amala guddaa irratti jirtanii amala guddaa qaba jechuudha. Hunda baatee wajji deema. Nama amala gaarii qabuu fi kan qabnees obsaanii wajji deema jechuudha. Tanaaf Aishaa rabbi siirraa jaalatu haati mu'mintoota haati teenya jechuudha. Yeroo amala rasuulaa irraa gaafatan sallallahu alaihi wasallam aboo quraanan qaraatu jetteen amalli isaa quraana jechuudha. Waan jedhu jechi jedhu itti hojjetaa jechuudha. Tanaaf obboleen kiyya amala gaarii rabbi nuuf haa kennu. Jechi gaariin qalbii namaatiif dawaadha. Jecha gaarii dubbadhu. Fira walit dhiyeessa. Jechi gaariin firri wal jaalata. Ollaa wal jaalata. Nama jecha gaarii dubbatu. Nama amala gaarii qabu namni ni fedha. Ammoo nama xiqqeessu. Nama hamatu. Nama arrabsu. Eenyuun hin fedhu. Nama yeroo bira teessu. Asumatti hamilees cabsu. Nama kana namni ni fedha. Yoomiyyuu taanaan nama abdii nama horachiisu fedha namni. Nama garteessinaa nama arrabsu namni hin fedhu. Akkuma ati jibbitutti namuu jibba. Arraba kee namarraa qabadhu. Arraba kee kana kaja ibidda nama geessu. Arraba keenya namarraa qabannu obbolummaa kaballeessu kana kafirummaa balleessu kana ka addaan nama fageessu kana arraba keenya namarraa qabannu harka keenya namarraa qabannu gattaa'i namarraa. Abooyi gattaa'i haa gatteenyu namarraa. Tokko ka'ee fuudhe tun isaa wajjin deemtu inni nama guddaa isiin joolle yookaan isaatu guddoo fuudha yookaan barni bakkuma takkatti jalaa nagaan baanii karaa hundarrattu aboo namarraa taa'e eebiitee qofatti if deebii if sirreessi karaa keenya amala gaarii warra amala keenya haa tolfannu namootu namarraa haa gataa teenyu ilma namaa kana fitti haa dhiyeessinu maaliif rabbii namni ni jaalatu maali walkaadhimiina alghayza oggaa aare warra aara liqimsee walcaafiina ani naas namaa fillee irra dabruu mire wallahu yuhibbu almuhsiniin rabbii namaa arrabsuu miti haa jaalatu rabbiin nama arrabni isaa khayrii dubbatu fedha nama arraba namarraa qabatu fedha nama arrabni isaa khayrii dubbatu kalima xayyibaa yeroo hunda jecha gaariin afaanii ba'u fedha warra san rabbiin waa godhu sii bareedaan adaa wajji jirtu kana amala kee sirreeffadhu. Ani isaa sirreeffadhu, atis amala kee sirreeffadhu. Wanni amala muslima jechuun silaa. Muslima jechuun namuu amalli isaa gaariiti. Muslima wajjinis kan biraatii wajjinis. Amalli kee yoo bareedaa ta'e nama hundaa wajjin nagaan jiraatta. Namuu sitti dhiyaata, sii bilbiluu fedha, si dubbisu fedha. Yoo amalli kee fokkotaa ta'e ammoo namni sirraa dheeysa. Tanaaf amala keenyaa sirreeffannu warra amalli isaanii fokkotaa sanirraa haa fagaannu warra akkasiirraa haa fagaannu jecha keenya khayrii haa dubbannu khayrii dubbachuu yoo hin dandeenye haa callifnu khayrii sheer haa goonu khayrii sheer godhuu yoo hin dandeenye haa dhiifnu ka jaalates ka fuudhe ka dhiise wanni si galchee hin jiru ka fedhoo harkatu ka fedhoo haa dhabu arraba kee namarraa qabadhu arraba keenyaa haa qabannu azaa nama godhuurraa haa fagaannu والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات ورسنتين وربكم ديمو مؤمن ميدو عرب ساتين أذان مقول قنمة ترورس ورسنتين ورنا مؤمن ميدو وما يسال نجتينين كانوا يشبون من رخاو ورجبنا من رخاو رجع يشبون من ربه ورسنتين وأن كانوا درا فقانون جاتي ليرسوا لي فما هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.